Dhaamsi yoo dandeesse. Wanta dhaamsitu hin qabdu. Viidiyoo wanti cufu namni hin qabu. Sii galee miti. Jalqaba wajjin hin Kuni hojjenne. piraayiveetiidha. No, no, no. Akkamittiin nuti miidiyaa irratti fuutuu ati. Ani immoo waan tokko dubbachuu hin barbaadu. Viidiyoo kana dallatti. Viidiyoo hin dallatu. Dhiifama naa godhi jechuun. Na gadhiisi. Jechuun. Anis baay'een si jaalladha. Yooyyaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani isiniifan jira, galata rabbi. Kaleessa viidiyoo tokko post goone turre. Baay'ee keessan viidiyoo sana ilaaltanii turtanii. Na koomentii keessanis ilaalaan ture. Koomentii bareedaa bareedaa nu laattaniittu. Giiftiin nama naatiin lafaan akaasidha jechuun nan danda'an. Naaf waa baay'ee naa gooteetti, waa baay'ee naa oolteetti, hamman dubbadhu ol jechuudha. Torbee darbe keessa baay'ee imimmaanis na qabaa waan tureef baay'ee dubbachuu hin dandeenye. Bakka baay'ee intini waan hin jedhuuf jechuudha. Waan natti dhaga'ameeruuf, keessa kottu waa baay'ee waan natti dhaga'amuufis dubbachuu hin dandeenye ture. Taayim sanatti xurutti baafadhee of keessaa dubbachuu hin dandeenye. Waa'ee ishee ibsuu hin dandeenye. Annaa natti ulfaatee ture taayimii sana. Annaa har'aa xurutti nan dubbadha jedhee nan yaada. Iddoo ishiin akkana naa taate immoo cal jedhee giiftiitiin yeroo hundumaa zimmi jechuu waan hin dandeenyeef, kana booda viidiyoos waan na faana hojjechuu naamni yaaddeettuuf, wal faana continuously waan hojjennuuf itti fufnee har'a prank ishee gochuu yaadeera. Yaa giiftiin feeling isheen naaf qabdu waan hin beekuuf jechuudha. Prank ishee gochuu yaadeera. Gaafa prank godhu immoo akka isheen na jalaa miidhamneef tan prank godha malee, zimma jedhee faxaxaatiin akkuma kanaatti fuuldura itti dhaqee man prank isheen godhuna. Sarpiraayizii qopheesseef hin jira ishee fi sarpiraayiz ishee gochuu yaadeera. Yaa'u namni waanuma qabuuti, waanuma jecha jedhamti, waanuma qaburraa hanga xiqqooma qopheessee sarpiraayiz nama godhanna. Anis amma humni koo danda'a jedhee yaadurra, sarpiraayiz ishee godha jedhee amma yaadurra, sarpiraayiz ishee gochuu yaadeera. Sarpiraayizii dura ግን piraankiin giddeetaadha, barbaachisa bakka. 100% jechuudha na piraank ishee gochuu yaadeera. Piraankii sana asitti isinitti himu korra, gaafa piraank ishee godhu yoo ilaaltan wajjumaan intini yoo jettan wayya. Na sarpiraayizii kan inni ani qopheesseeru sarpiraayiz ishee gochuuf jechuudha. Anna kana qofaa miti, kan biraanis jira kan inni sarpiraayizii ishee gochuu yaadeeru. Na ishee amma dawwaleefin ture, waan dhufaa jirtudha. Amma isheen dhuftutti xiqqoo ishee eegne, sana ergaa isheen dhuftu wajjiniin wal wajjiniin kan agarru ta'a. Na ammasitti abaaboo kana wayi kaameraamaanii kootti laadhee duuba isaa kan dhuskuun godha, yookaan immoo dooyii tokko kaa'uun qaba dirqama waan ta'eef jechuudha. Na sarpiraayiz ishee godha. Asuma irraanis dabalata waan an dubbachuu barbaadu, giiftiitiin ammas yaaddanii olittan ishee jaalladha. Jechuun koo jaalala kan biraa ምናምን otoo hin taane jaalala obbolummaa, waan biraa ምናምን miti. ግን jaalala obbolummaa hamma isin yaaddanii olittan ishee jaalladha. Yeroo baay'ee bilbila gaafa odeessinu yoo xiqqaate saayitii lama tokkoof ምናምን odeessina. እና nama buna irra taa'ee oduu odeessu jechuu dandeessu. Bakka waa baay'ee waan nuti odeessine hin jiru. Takka jireenya keessa gallaa, takka wayii namaa keessa gallaa, takka wayii poolitikaa keessa gallaa. Bakka waa baay'ee wajjin odeessina. Na anaaf giiftiin maalan jedha. Takka takka gaafa yaadu OBNs natti fakkaatti. OMN kos natti fakkaatti. Qalladaan jira. እና ያው giiftiitiin itti maxxanaati ilaala. Hiriyyaa godhadhaati ምናምን namoonni ishee waa tattaane barreessitan, nama baay'ee hammam bakka gara laafitti nama namaaf gochuu barbaadu, waan qabdurraa bakka nama nama wajjin dhaabbachuu barbaadu, nama hojii hojii baay'ee, keessumaa hojii baay'ee jaallattu, hojii baay'ee hojjechuu barbaadu ምናምን amman dubbadhuudhaa olidha. So akkuma yeroo darbe dubbadhe, nama ishee gammachiisu waaqayyo naa godhu isiniin jedheen ture. እና kana booda amman dandeetti waan babbareedaa hojjenna jedhee yaada. Lammaffaa irratti immoo viidiyoowwan babbareedoo namoota afaan Amaariffaatiin hojjetan, namoota yuutuubaroota bebbeekamoo jedhaman, yaa walitti siqna waan ta'eef, namoota baay'ee wajjin isaan faanas collab goonee hojjechuu yaanna. Ishee faanas haasoo hin ture, waan akkas akkasii yaannee turre. Namoota yuutuubii irratti beekaman afaan Oromoffaatiinis isaan faanas collab godheen viidiyoo babbareedaa isinii hojjechuu yaada. እና oduu baay'ee isinitti hin baay'isu. Subscribe gochuu akka hin daganne na jajjabeessa. እና isheen dhufaa jirti. Hamma isheen dhuftutti subscribe godhaati na eegaa. Baay'ee isin jaalladha. Uummata kashti deebi'ee hin jira. Xiqqoo turte sa'aatii baay'een eegaa ture na ababaa kaameraamaanii kootti laadheera. Xiqqoo waan argamuuf ምናምን osoo waan hin qabuufan kaameraamaanii kootti laadhe እና ቆይ እስኪ ደወሉፊ ወይ neetwoorkiitu rakkisanatti fakkaata xiqqoo. As geere jettee turte muku. Maaf maaf turte? Waameera. Hello. Hello, wayye. Wayye giifti. Oko. Man ishee amma kana? Dhufan jira, dudduuba kee jira bara. Oo. Dhufaa jirti. Maanam maramtee garaa koo na raasta. Maanam maramtee garaa koo na raasta. Baraaree yoon dhufee sarkaa warraa jirta. Baraaree yoon dhufee sarkaa warraa jirta. Onneen kaatee hin ciisu garaa. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Qaxxaama. Nagaa. Jirta? Giddeetaadha. Qaxxaamuu qabdi giddeetaadha jechuudha. Sa'aatii amma kanas xiqqoos gabaabduu waan taate ምናምኒif daftee daftee bargaanfachiisuu danda'a. Suuta jedhee tan deema. Taaksiirraa sitti buuta jedhee mayyaadha. Yoo ittiin bu'ee hojii shamarranii kana beekta. Gola keessaa booda nama rakkisa. Maatii kee garuu nagaan gaafanne. Ashi nagaa gaafadhu. Akkam jirtu uummata qaalii, nagaa keessanii? Viidiyoo yeroo darbe irratti wal arginee turre, ammas walitti deebineerra. Yaa, koomentii dubbisteetta. Koomentiin isaanii baratamaadha. Andi nagarramaa turan naatiin. Anu callisee akkasumatti nan hubadhaani waan na jaallatanii fedhe yaada. Yaa, baay'ee akkasin jaallattan. Abdii hin qabnu. Haadha abdii qabna malee akkasin jaallattan baay'ee. Andi diraamaa waan ta'eef nu hubatu jedhee nu yaada. Diraamaadha. Yaa. Dhugaa waan isaanitti fakkaatee fennee adhiisu. Amalli koo sirrii akkas miti jechuu barbaaddeetu. Mitiire? Akkasuma. Anaaf illee akkasuma gad isaanitti madha. Akka? Ansiif akkasii? Miti. Akkas jedhe. Ana amalli ishee sirriin inni sirriin kana miti. So kana booda bakka dubbachuu ture inni kana booda jedhee. Rakkoon qabu, sin hubadhaan. Amma ijaa turteef maal adabamuu qabda? Baay'ee turteetta. Sa'aatii baay'een si eegaa saabadhe. Adabbii malee maa zimma jedhee sin dhiisu. Naa dhungattu. Naa dhungattu. Adabbiin isa ta'uu qaba. Wayyaa family. Barbaadda. Har'a waa ta'e tokkoffan si barbaadeera. Kan ani akkatti daftee dhuftus barbaade ምናምን naan si barbaada. Wanta qubna garaaf ምናምን jedhee sitti himeen ture. እና gaafa nama dubbadhu የምር na dabbaraa jira. Dubbachuuf natti ulfaachaa jira. Maaliif, maal taate? No, om tokko hin taane, ግን rakkinni ana bira miti. Namni amma jiraatutti jireenya isaa keessatti yoona keezii wayii tokko naqu si galee miti. Hojii hojjechuufis haa ta'u, nama faana gaafa walitti dhuftu immoo wayii maatiin intin si diduu danda'a. Wayii ደግሞ hiriyyaa qabda taanaan hiriyyaan si diduu danda'a. Si galee miti. እና Yeroo jettu jechuun maal maal si didu, maaltu ta'e? Amma yoona kanaatti sitti hin beeku. Gaafa nama akkan hiriyyaa hin qabne ምናምን itti beektati. Jechuun koo jaalalli akkan hin qabne ምናምን itti beektana. Yaa'u jireenya koo guutummaa guututti beekta. Maatii korraa kaasee obbolaan korraa kaasee jechuudha. እና amma yoona kanatti yaa'u soorettii birattis shama durba faana gaafa ture, soorettii faana gaafa couple taanee turres ishee faana walitti bu'umsi ምናምን waan jiruuf beektati saba sanaa fi durbatti ምናምን amma kanaan xiyyaadhu ture. እና time sanarraa kaasnee nama sooretti durumayyuu nama xiqqoo odeessisaa ture ምናምን jedha. Gar malee miti time sanatti sii galee miti. እና ishee faana hin jiramu. Eenyu fa'a? Intala sana faana jechuudha. Akka? እና Viidiyoo kan koof kan kee immoo argitee duraan ani akkas akkas jedhee isheetti hin si galee miti. Annaa viidiyoo sana Naa argitee galaan jiru. sitti muu fidhaama koo. Viidiyoo sana argitee isheetu giiftii faana hojjetta taanaan gargar baana naamni jettee. እና kana booda የምሪ kodha viidiyoo keenyas umaa ta'a jechuudha. Har'a viidiyoo nuti hojjennu nusi. Maal jechuudha? No, chaansii wal arguu keenyas baay'ee amma akka duriin ta'a jee yaadu. Si galee miti. እና anis jaalladheen miti. Si galee miti. እና har'a isa dhumaadha. Kana booda wal Ani fati waan akka qoosaatti jalqabne hin qabnu baay'isee. Akkas. Har'a kaleessa jalqabdee har'an dhaabna maal maal wanti No, akkamittiin bakka akka no no no. Naaf ibsi jechuun naan galle amma baay'isee waan tokko wanti nu hubachaa jiru hin jiru. Bakka akkuma sitti Clear hime naaf godhi no maal maal natti himte wanti natti himte hin jiru baay'isee. Sooretti dura turte intalli suni si beekan natti fakkaata ture baay'isee. Waan si Ay. beeku natti fakka no waan tokko yoo ayi maal hin barbaachisu. Ani giifti akka taartuu miti kan sitti maal si galee miti. Akka hin gammadu barbaadde. No, gidduu keenya Een gadda maal haasofne ani ifatu wanti nu haasofne jira baay'ee. No, akka taartuu ምናምን miti si galee miti. Ani akka taartuu naan barbaadetu Abaaboo qabadhee bakka gammadde akkasii jedhu barbaadde are. Feeling kootiif xiqqoo shan dhiphattaati. Waa'een koo si yaaddessu? Ay, akka taartuu ምናምን miti የምር godha. Na gadhiisi. Cufi kaameeraa akkana cufutti. Kaameeraa amma No. uummanni wal biratti nu argeera waan ta'eef kaameeraa akkamittiin cufareen? Maaliif hin cufu? Oh. Maaliif hin cufu? Kuni Viidiyoo kun jalqaba- privacy keenya No. baay'ee wanta nuyi dhoksaa Viidiyoo taasisuu qabna. Dhaamsi yoo dandeessu. Wanta dhaamsituu hin qabdu. Viidiyoo wanti cufu ምናምን hin qabu. Si galee miti. Jalqaba wajjin hin Kuni hojjenne. privateidha. No, no, no. Akkamittiin nuti miidiyaa irratti fuutuu ati. Jalqaba wajjin hojjenne irra miti re? Uummanni baruu Jalqaba- qaba. Si galee miti. Ani shamara Ani tun hin beekin uummati maaliif bara? Wanta hin beekne uummata akkamittiin baruu danda'a? Bakka wal faana nu argeera isheenis arguu qabdi dirqama viidiyoo kana. Si galee miti. Isheetti himna kaa barbaachisaa yoo ta'e. Waa'ee ishee ani hin beeku. Waa'ee maatii keetii beekan baay'isee. Akkamitti Nuuf si gidduu tokko hin jiru miti. Wanta amma kanaatti nama aarsu hin jiru makko. Nuuf si gidduu hiriyyummaa qofadha. Hiriyyummaa qofadha wanti jiru. Wanti kan biraa wanti jiru jira. Wanti kan biraa akkoo wanti jiru tokko iyyuu hin jiru. Si galee miti. Akka taartuun barbaadu makko maaliif akkas taata yoomir? Na gadhiisi. Hin fakkeessin. Fakkeessuu ምናምን miti riilii makoon haasawaa jira. Akka Waa'ee ishee maaf natti hin himneti? Yeroo hamma kana ji'oottan hamma kana yeroo waliin dabarsinu waa'ee ishee maaliif natti hin himne? Maaliif dhoksaa ta'e? Dhoksaa ምናምን miti waan muqum nagaraadha kun. Taayimii Osoo sanatti dhoksaa ta'uu baate. No, bakka taayimii sanatti immoo waan ani miidhamaa tureeruuf dubbachuun barbaanne si galee miti. Inni ani social media irratti fidee amma akka namii natu beeka. Si galee miti. Amma kana akkoo aaruun hin barbaachisu giifti. Ani immoo waan tokko dubbachuu hin barbaadu. Viidiyoo kana dallatti. Viidiyoon dallatu. Dhiifama naa godhi jechuun kan ani itti naa gochaa turte waan hin beekuuf akka itti natti aartu hin barbaadu. Gochaa Si koo galee miti? kanaa naa deebistamu? Viidiyoo dhiifama naa godhi gina tokko akka barbaadde naaf taate iyyuu ani viidiyoo hin dallatu. Viidiyoon kun dhuma waraabamaa naan postota. Post nan godha waan amma kanatti waan ishee hin jiru. Eeyyamama koo malee viidiyoon kun waan viral bahu taanaan ani immoo sin gaafachiisa. Akka inni seeraan si gaafatu hin godhu. Like. Fedha koo maleedha waan ta'eef jechuudha. Giiftii Wanta yeroo hanga har'aatti waliif gooneef naaf gooteef baay'een si galateeffadha. Yeroo amma kanatti baaruun hin barbaachisu kun giiftii. Kun akka wanta normaaliidha. Yeroo waliin qabaanne hundumaatiif iyyuu baay'een si galateeffadha. Lammataa ija kootiin si arguun barbaadu. እንዴ Naan kun akkoo bilbilini? no akkamittiin No. akkamittiin ጓደኛ miti nuuf hiriyyaadha waan biraa wal faana hin qabnu miti isheen jaalallee kodha ati hiriyyaa kodha wanti walitti fiduu Yeroo deddeebitee jaalallee koo jaalallee koo naan jedhin. እንዴ wanti nuuf si gidduu jiru jiraa እንዴ ati ko uummata kanatti ay ifa naa godhi yemirrii godha እንዴ wanti gidduu keenya jiru waan tokko hin jiru taanaan nati asitti intini jettu hin qabu hiriyyaa taaneerra hiriyyaama keenyaan itti fufna isheen immoo jaalallee kodha jaalallee koo taatee matti fufte jechuudha እንዴ Waan tokko jala mureessitti barbaadu. Na joonjessaa irra baay'ee. Lamaaniyyuu wal sin barsiisa ishee wajjin. Si faana iyyuu sirriitti wal bareen tokko ishee faana. Maal rakkina qaba? Waan hundumaatiif yeroo gaarii qabaadhu. Lammataas naan bilbilinii. Haara giiftii akkas miti indee na hubadhu maleeti. Bakka kana booda hamma hin danda'utti bakka yaaleera, isheetti simeera, wanta gochuu danda'u hin qabu ishee. Ishee faana hojjedhu siin jedhe bara. No, ishee Yeroo gaarii ishee faana dabarsii siin jedheera bara. Carraan sii kennaa jira. Bakka Maaf wanti nan dhiistu? Indee eessa deemtari? Nan deema dee lafan deemuun qaba. Yeroo gaarii qabaadha. Giiftii. Na gadhiisi. Indee Lafan dhaabbadhu akka itti dhaabbattu hin barbaadu. Bakka na gadhiisi. Haara prankiidha, prankiidha. Sorry, prankiidha. የምር prankiidha. Maa inni Sorry prankiin በጣም akkasii? Osoon kufee hoo? Osoon Haara kufee hoo? bakka dhiifama. Koo sossobaan dadhabee, sossobee sossobeen dadhabee, booneeti miti beek. Amma kanaa ma aartamoo? Andee si jammarratoo manni jaalallee qabaadhu immoo maal rakkina qaba? Akka? Inni maal rakkina qaba? Addee nuuf ishee hiriyyaadha godhi. Yoon jaalallee qabaadhu maal rakkina qaba? Dhiifama guddaa. Kana booda anaaf si wal faana hojjennaa, nam tokko hin jiru. Dhiifamsi. Amma yoona hin taragaaggaani. Dhiifama. Prankiin akkasii barbaachisaa miti baay'ee. Dee normaliidha muko. Normaliidha. Anna. Normal no. Normalii jedhee waan yaadeerudha. Dhiifama. Har'a kan inni si barbaade kanaaf itoo hin taane si dhukkubaa jiru. Mammaramtee garaa koo na raasta. Si jammar ani giiftiidhaan action aartuun barbaadu. Mammaramtee garaa koo Na aarsaa akka isheen aartu hin barbaadu. Hundee gaana giddeetaadha akka kun immoo hundee takka takka barbaachisamu koo. Har'a surprise sii qaba. So waan amma yoona kana wajjin dabarsinu keessatti hiriyyummaa fi wal faana dabarsine illee feelingiin tokko tokko nama jiraata jedhee yaada. Anna Annan qaanaa. Isheen qaanofnaan immoo ani akkaman taa'ari indee Annan sodaadhaan. Surprise gochuu barbaadeen daqiiqaa xiqqoo isheen eegdu bakka cameraman irra gaafa itti laadhu waan sun argama jedheen dhiise kaam iddoo biraa kaa'eera, waan sana daqiiqaa tokkoof nan fidaan eegaa. Wayyu. Tole. Si eegna. Dunuunfadhu kan. Si eegna. Ija kee yookaan akkasitti qabadhu indee. Akkasitti. Akkasitti na eegafame. Yaa ija kee akkasitti qabadhu daqiiqaa tokko. Mee xiqqoo gattaa'imee keessan si Akka inni ilaalle. Hin banatiin indee, maal banatta? Si banadhu. Oh my God. Suuta suuta baay'ina. Yaa amma akkan si jaalladhu beekta. Akka ajaa'ibaa aduu qabbaneeffattee ifirraan deemu wayyaa yoggasoo sinilaa. Amman dubbadhuudhaan olidha. Abaaboon kun waan guddaa ta'e ምናምን miti. ግን abaaboo nama jaallataniif laatu. Maalan siniin jedha. Anaaf waa baay'ee naa ibsa jedhee waan yaaduuf. Iddoo natti dukkanaa'ee turetti ifa naa taate. እና baay'ee mun ishee jaalladha. Abaaboo qofa miti waan yaadeeru. እሺ dunuunfadhu ammas. Ayyaa ግዴታ ta'uu qaba kan. Nan kufa kanaan booda. Machis makiinaa bitee surprise hin godhu. Dirqama guddachuu hin qabu. Yaa. Kun iyyuu gahaadha. Wanta guddaadha kun jedhee yaada. Yaa jalqaba keenya kun kan sin baruu qabdan jalqaba keenyadha kuni. አይዞሽ አይዞሽ, jalqaba keenyadha kuni, waa baay'ee jira. Yaa Kana booda waa baay'ee wajjin agarra jedhee yaada. Waan jettu qabda. An si galateeffadhee xumuruu hin danda'u. Haara bassu. Maatiin isinitti hin dabarse. Ishi amma aduun uffadhu takka. Ammas? Yaa. Oh my God. OMG. Ishi aduun uffadhu ndi. Argaantu. Bakka. Hatee hatee ilaalu. Deemaa fatti ilaalta. Family isinis hin argine waan ta'eef iddoo tokkotti. Isaanii bakka bu'ee hin. Ara ara hin ta'u. Yaa'u. Suspense. Suspense mood. Lapheen koo rukutaa jira baay'isee. Ara ija kee akkam bananne jiru. Yaa'u argisiisni. እና ቆቆ daqiiqaa tokko naa laadhu. Ammas moo? Anna. Oh, an danda'an jiru baay'ee. Ani ija koo banachuufan jedha. Haaraan banati. Banadhu? Ashi. Banachuuf? Oh. Lafa tuqee bifa baduufi yaa kutaa kee. Uy, rifeensi ishee baay'ee intinidha, baay'eedha. Yaa'u sitti xiqqaata jedhee yaada yemir. Hamma hin danda'u ይኸው Mee as dhiyaadhu karrul kaanaannaanii Oromtittii too ansin jaalladha. Guddisuu si. Baay'een si jaalladha. Namni waanuma qabuun gabaabaa jaa Oromoo. Kan hin qabne immoo fiduu hin danda'u እና አይዞሽ እና ያው isheef gahaadha jedhee yaadu wanti kuni, garuu immoo waan hin danda'u irra amma danda'e wanta keessa koo jiru naaf ibsa jedhee waan yaaduuf jedhamti. Waan xiqqaadha kun, kanaa oltu isheef mala. So amma humni koo danda'u immoo wanta keessa koo jiru naa ibsa jedhee waan yaaduuf isheef laadhe እና baay'een jaalladhaan giiftiiti እና wanta jedhu hin qabu. Baay'een si jaalladhaan, baay'een si kabajaa. Gana waa deemsa bal'aa, deemsa dheeraa wajjin deemna jedhee yaada እና baay'een si jaalladha. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Waan jarjartu fakkaata jarjariin suuta suuta taa'ina haasofsiisi. Jecha hin qabu. Bakka hundi waan jechuun hin qabnu maatii keenya jedheefi asumaan ciao jennaa jechuudha. Abbii wajjin yeroo baay'ee dabarsineerra. Garuu akka kan akka ta'uuf osoo hin taane, akka inni dhiphatuuf osoo hin taane, ani yeroo sanatti bira dhaabbachuu waan hin qabuuf, yeroo sanatti wajjin ta'uu waan hin qabuuf ture. ኧረ normal ነው። Baay'ee galatoomii, ulfaadhu. Ammas oolmaa biraan irratti dabataa jirta. Nama oolmaa kana deebisu naa godhu. Kun oolmaa wanta keessa koo jiru naa ibsa jedhee waan ta'eef. Ulfaadhu. Jecha hin qabu. Ulfaadhu jechuun kan qabu anadha. Anadha. Baay'ee galatoomii. Prankiin akka silaa barbaachisaa miti. Prankii qannadi. Prankiin diraamaa irratti gaafa ta'u normalidha. Eeyyee. Gaafa real life akkanaatti ta'u immoo Baay'ee nama mufachiisa, nama aarsa. Naa gorsaa. Naa gorsaa. Ani kufuu hin danda'a. Baay'een aara. Akkuma isin beektani lafeen emotional ta'a. Characterii sana akkan itti hin finne itti naa gorsaani. Hin argine, ilaale natti fakkaata, giiftii hin beekunni. Giiftii isheen siriin akkasitti hin dhufne, of eeggadhu. Ulfaadhu, galatoomii. Anis baay'een si jaalladha. Baay'een si jaalladha baay'ee. Andee. Innaa si amma dandeenyu kana booda viidiyoo babbareedaa isin hojjechuu yaadna. Innaa namoota ormaa jedhamu fi immoo walii keenya wal jajjabeessine wayya. Nuti amma dandeenyu warra kaanii olitti viidiyoo bare maaliif ijoolleen keenya baay'een keenya dandeettii qabna. Dandeettii hojjechuu qabna. Dandeettii warra kaaniitii ol qabna. Beekna dandeettii keenya na. Rakkina support wal Yaa, support wal gochuutu jira bakka. Amma kan kan nama biraa like, subscribe godhu, maal maal promote godhu, kan keenya irratti garuu hanqinni guddaan jira. Bakka. Hanqina sana fooyyessaa adeemu. Isin qeeqaan jirru baay'ee isinitti maa jirra. Wal sirreessaa deemuun immoo waanuma jirudha. Namni biraan amma isinitti immoo nuti yoo isinitti himne wayya jenneeti. Yaa, yaa, baay'ee isaa sababoota garaa garaatiin namoota baay'ee nan beekanna. Baay'een isaa hammam akka support wal godhan nan beekanna. Ijoolleen keenya illee yeroo baay'ee gaaf isaanii deemanii namoota sana support godhan kan nuti arginu baay'inaan. Inna kan keenya baay'een isaanii support hin godhan. Kan keenya waan ta'e Sirriidha. Support hin godhan ijoollee kan keenya. Inna namoota viidiyoo akkasii hojjetan, viidiyoowwan babbareedoo hojjetan deemaatii support godhaa, subscribe godhaa, like godhaa. Nuti sama dandeenyu namoota nuu gadi jiran, nuti namaa ol hin taane otoo hin taane namoota nu gadi jiran jajjabeessuu yaalla. Innaa nu jajjabeessaa, nu cinaa dhaabbadhaa, support nu godhaa isin jenna. Gargaarsi keessan nu bira yoo dhaabbate wantoota garaa garaa hojjechuu dandeenya. Waan bal'aa hojjechuu dandeenya. Waan bal'aa ammas hin yaaddanii ol Humna namoota isaa qabna. gararraa jira jedhamanii yaadaman afaan sanaatiin namoota hojjetan jechuudha. Isaaniitti ol hojjechuu dandeenya. Dandeettii qabna, aqimii isaas qabna. Innaa namoota sanaa ol hojjechuu dandeenya waan ta'eef, ግን kun hundumtuu immoo kan ta'u yoo isaan nu gargaaranidha. Yoo isin nu cinaa dhaabbattanidha. Innaa waa baay'ee isinii fideen dhufa. Namoota baay'ee faana collaban godha. Yaa'u bal'inaan namoonni baay'een afaan Amaariffaa namoonni danda'an, warri sun afaan Amaariffaa warri hojjetan afaan Amaariffaa danda'u waan ta'eef isaan faana illee collab goonee hojjenna. Yaa'u anis Amaariffaa waan danda'uuf, isheenis waan dandeessuuf isaan faana collab goonee wanta hojjetamuu qabnu waa tokko tokko hojjechuu yaalla. Na nu jajjabeessuu akka hin daganne, baay'ee isin jaallanna. Subscribe godhaa, like godhaa, Like godhaa, share godhaa. Share godhaa. Warra hin argine biraan gahaa. Warra nageenya warra dhageessisaa. Galatoomaa isiniin jenna. Guyyaan keenya har'aa kana fakkaata. Yeroo Ciao. gaarii qabaadha. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala.